gaya, sporting Guddina, sporting Jalala, sporting. Wata bajjija barakuma labaa fi diidamija kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtan kun Shabbo miidiyaa qophii ispoortiiti. Qophii ispoortii keenyarraa kan isin biraan gahu an Shabsuu Bashiri. Waanjaa addunyaa barakuma lamaaf diidamija Ameerikaa, Kanaadaa fi Meksikoon qopheessan irratti hirmaachuuf biyyoonni garee biyyaalessaa isaanii fudhatanii gara Ameerikaa, Kanaadaa fi Meksikootti imalaa jiran. Haaluma kanaan biyyoonni akka Neezerlaandii, Firaans, Ingilaand, Niwuzilaandii fi Noorwee biyyoota garee naashinaal tiimii isaanii fudhatanii karaa Ameerikaa imalan keessaayi. Taphoonni waancaa addunyaa hedduun isaanii sababa haala qilleensaatiin yeroof addaan cituu akka danda'u gabaafamee jira. Magaalota akka Arkansaa, Daalaasii fi Atlaantaa keessatti bakakkaan mul'achuu akka danda'us himamee jira. Akka seera fiifatti naannoo isteediyeemitti bakakkaan takka yoo bu'ee daqiiqaa 30f taphni addaan citu ta'a. Daqiiqaa 30 erga eegameen booda yoo bakakkaan sun deebi'ee kan bu'uure taate taphni itti fufa jechuudha bifa haaraan. Haalli akkanaa kun tapha kilaboota waancaa addunyaa bara dabree Ameerikaatti qophaa'e ka Cheelsiin Paaris Saint-Germain irraa injifatee irrattis haalli kun taphoota san irratti mul'atee ture jechuudha. Gama biraatiin magaalota akka Miyaamii fi Houston ho'a cimaa fi qilleensa jiidhan guddaa qabu mudachuu waan maluuf taphni daqiiqaa muraasaan addaan cituu akka hin oollee gamanuma warri meteoroloojii himaatti jira jechuudha. Dabalataan Meeksikoo magaalaa Moonteerii keessatti tempereecharri guddaan galmaa'uu waan maluuf kunis yeroo sa'aatii taphaa rakkoo fiduun oolu sodaan jettus gabaafamaatti jirti. Seerri torba kan FIFA waancaa addunyaa bara 2026 Ameerikaatti baase kana murteessee xiinxaltoonni kubbaa miilaa deeggaraatti jiran. Akka xiinxaltoonni kun jedhanitti dogoggoroota kubbaa miilaa keessatti uumaman sirreessuuf seerri kun bahuu dubbatanii teekinooloojii haaronni amma waancaa addunyaa irratti hojiirra oole kun siizina haaraa bara 2026-27 irratti liigoota Awurooppaa gurguddoo kanneen akka Pirimeer Liigii Ingilaand, La Liigaa Speen, Bundesliigaa Jarmanii, Seerii A Xaaliyaanii fi Firaansi Liig 1 akkasumas Chaampiyoons Liigii Awurooppaa irrattis akka hojiirra oluu irratti hojjechuu barbaachisaa jirani. Karaa odeeffannoo tiraansfer wiindoo jijjiirraa taphattootatti yoo dabarru filannoo pirezidaantummaa kilaba Real Madrid Florentino Perez fi Enrique Riquelme gidduutti geggeeffamu boru waxabajjii 7 bara 2026 akka ta'u beekamee jira. Boru Florentino Perez immoo Enrique Riquelme filata ummanni Madrid ka jiru adda baatee jechuudha. Dulaan filadhaa kanaatiin dorgomtoonni lachuu yeroo filataman taphattoota ciccimoo karaa kilabichaa akka fidan deeggartoota Real Madridiif waadaa seenanii jiran. Haaluma kanaan Enrique Riquelme daalamni inni deeggartoota Real Madridiif seene maali? Akkumaan filameen Erling Haaland Manchester City irraa, Rodri Manchester City irraa akkaan fidu konfidensii guutuun qabaa jee dulaan filadhaa geggeessaa jira jechuudha. Kan itti aanu immoo Florentino Perez jaarsii ganna 80 olii kun maal jee Florentino Perez boru irra deebiidhaan filannoo kilabichaa yooniin kaniin filamu ta'uu kiyya mirkaneesse. Mikaa'el Olisee guyyaa itti aanu jechuun Tuesday guyyaa 30 mallatteessiseetiin isin garsiisaa jee kanaafuu na filadhaa jechuun jira. Florentino Perez irra deebiiwwan biraa kan inni dubbatee jiraate taphattoota gurguddaa karaa kilabichaa fide Galactico Era zabana jamu namni hedduun Galactico Era kana waan beeku natti fakkaatu isin adda baasuudhaaf Galactico Era jechuun yeroo takka bara 2000 hanga bara 2006tti Real Madrid Galactico Era jamee beekama. Yeroo san keessa taphattoota addunyaa gurguddaa fakkeenyaaf taphata addunyaa 12 yoo tokko 12 sadarkaa keessa taphata 8 ka ta'u Real Madrid keessa taphachuu. San keessa Carrega Ikar Casillas fudhatu dandeessanii Mamadou Diarra, Claude Makelele, Lilan Thuram, Fabio Cannavaro, David Beckham, Raul Gonzalez, Luis Figo, Zinedine Zidane, Michael Owen, Raul Gonzalez Blanco hedduudha taphattoonni kuni dhiiraa saniin deebisee fidaa taphattoota gartee paawara qaban hedduu walitti qabeetiin haala sanii Real Madrid deebisaa jechuudha. Oduma Real Madrid wal qabatee Real Madrid ammas taphataa sarara ittisa Manchester City Joshua Gvardiol gara Santiago Bernabeu fiduu malee hirribni nan qabu jechuudha pirezidaantii Real Madrid Florentino Perez. Kabira Florentino Perez Real Madrid dorgomaa Awurooppaa cimaa akka ta'e akka isaa ka duraanitti bakka duratti akka deebisu taphattoota dandeettii cimaa qaban kan akka Gvardiol fiduun dirqama ta'ee jira jechuudhaan miidiyaa guddaa magaalaa Madriditti argamu maarkaatti himee jira jechuudha. Gabaasni ka maarkaati. Joshua Gvardiol dhimma kana ilaalchisee miidiyaa Russia The Standard Sport jedhamuuf akka ibsetti ani Manchester City gammachuun qaba.
garuu waan fuuldura ta'u waancaa addunyaa booda yoo dubbanne irra wayya malee xiyyeeffannoon kiyya dhimma waancaa addunyaati malee dhimma waa'ee jijjiirraa taphattootaati miti jechuun dubbii tana gabaabsee jala sararee gaazexeessaa afaan qabee bira kutee jechuudha. Odeeffannoo jijjiirraa biraatiin immoo Arsenaal taphataa sararee iddoo lammii Xaaliyaanii fi kilaba Niwukaasl Saandiroo Toonaalii fudhachuuf gaafii akka dhiyeessee The Times gabaasee jira. Miidiyaan guddaan Ingilizii akka gabaasa The Times kanatti Arsenaal taphataa sararee jidduu Saandiroo Toonaaliidhaaf miliyoona 80 kan dhiyeesse waggaa ta'u. Niwukaasl Yuunaayitid immoo muraa mataa kiyyaa miliyoona 200 malee hulaatiin dhaabbatanii jira. Asirratti wanti jiru maali yeroo hedduu jijjiirraa taphattoota kanarratti maaltu jira? Kilabni tokko fakkeenyaaf Arsenaalumaa fi Niwukaasl fudhannu dhimma Saandiroo Toonaalii ilaalchisee jechuudha. Arsenaal paawundii miliyoona 80 siif hin dhiyeessaa jeeni jira. Niwukaasl Yuunaayitid immoo yoo xiqqaate jee paawundii miliyoona 100 yoo xiqqaate jee 110 jechuu danda'a. Yeroo kana maaltu ta'a? Arsenaal 80 gujee Niwukaasl 100 jee. Intermediary jira warraa iddoo kana deemee isaan kana wal haasofsiisu jechuudha. Dallaaltota ati sagana dhiisii iddoo walii kottaa waan jamu jechuudha. Kanaafuu Arsenaal 80 irraa 85 90tti ol siqa. Niwukaasl illee 100 irraa karaa 95 yookaan 90tti gad siqa. Iddoo sana walii dhufanii walirraa mallatteessuu danda'anii Arsenaal garuu Saandiroo Toonaalii akkaan barbaadutti akka jiru gabaafamaa ture torbaan kana guutuudha. Saandiroo Toonaalii Maanchister Yuunaayitid illee sarara iddoo isaa jabeessuuf barbaadaa akka jiru gabaafamaa jira. Haa ta'u garuu Arsenaaltu irratti dhiibbachaa deemu jira jechuudha. Oduun keenya kan leenjisaa kan kilaba Itaalii magaalaa Neepilsitti ergamu Naapoolii kan ta'e Antooniyoo Konteen dhiyeenya kana erga hooggantoota kilabichaa haasawaan taaneen tuqee booda hatattamaan akka hojii leenjisirraa ari'amu itti murtaa'e jechuudha. Haasawni leenjisaa Antooniyoo Konteen taasisan akkana jaa ture. Kilaba leenjisuu fi Naapoolii kana keessa hooggantoota summii qaban kan histii fi shira xaxuu malee hojii isaanii karaa seera qabeenya professional ta'een hojjechuu hin dandeenye jira jee. Kuni gufuun hojii kiyyatti ta'ee jira garuu summiin shiraa fi kijiba malee kilaba kuni gufuun hojii kiyyatti ta'ee jira jee garuu summiin shiraa fi kijiba malee kilaba hoogganuu hin dandeenye kun arraba isaanii adaba itti godhuu qaban jechuun gaazexaa Deeloo Ispoortiif dubbate. Gaazexaa Deeloo Ispoortii jechuun gaazexaa guddaa Itaaliiti. Haasawni leenjisaan Naapoolii Antooniyoo Konteen kenne kanaan kan mufatan hooggantoonni kilabichaa akka janitti Antooniyoo Konteen kabajaa hooggantootaatii fi abbaa qabeenya kilabichaa tuqee jira. Kanaaf amma obsa waan hin qabaanneef leenjisaa kana geggeessuun dirqama ta'ee jira jechuun Antooniyoo Konteen hojiirra geggeessanii jiran jechuudha. Kanaafuu erga Antooniyoo Konteen hojiirra geggeessan booda Maasimilaanoo Alegrii waggaa dabre AC Milaan leenjisaa ture jechuudha. Siizina amma irra dabre kana ammaan tana gaa Naapooliin Maasimilaanoo Alegrii fideen leenjisaa isaa godhuudhaaf taffi jiru jira jechuudha. Haasawni leenjisaan Naapoolii Antooniyoo Konteen kennu kun tarkaanfii atattamaa hooggantoonni kilabichaa leenjisaa irratti fudhatan Itaalii keessatti dubbii ijoo ta'ee jira jechuun gaazexaa Deeloo Ispoort gabaasee jira. Dubbiin isaa hubitee jirti jechuudha magaalaa Naapoolii Neepils keessa. Naapooliin baay'ee kilaba Diyaagoo Armaandoo Maaradoonaan itti beekame kanallee asumaan akka hubattaniif. Jijjiirraa biraatiin Liverpool taphataa sarara jidduu Barnamaawus Alexis Scott fudhachuuf hordofaa jiraachuun dhagamee jira. Leenjisaan Liverpool Andoonii Areolaan taphataa ganna 22 kana waliin Barnamaawus hojjechaa waan turaniif ammas Liverpool fidee DBA ammas wajjin hojjechuu fedhii akka qabu Daily Mailitti himee jira jechuudha. Daily Mailitti gabaasa kana ergadhee exclusive jee jira. Daily Mail jechuu gabaasa isaa kana keessaan kiyya qofaa jee gabaasni kuni. Alexis Scott yeroo Barnamaawus turetti leenjisaan Andoonii Areolaa jalatti taphoota 89 irratti hirmaatee tapha ga'umsa guddaa argisiisee jira jechuudha. Bara kana akka Europa Liigii Bournemouth seenuu fi hooggansa Andoonii Areolaa jalatti Scott namoota gahee guddaa ban keessaa isa tokko jechuudha. Akka Daily Mail jedhutti leenjisaan Andoonii Areolaan taphataa kana akka malee waan dinqisiifatuuf karaa Liverpool akka dhufu hooggantoota kilaba Liverpool irratti dhiibbaa godhaa akka jiru Daily Mail gabaasee jira jechuudha. Taphataa kana Liverpool malee Manchester United fi Tottenham Hotspur illee akka malee barbaadamaa jira. Kilaboonni kun sadeen irratti wal qabanii jiraachuus Daily Mail gabaasee jira. Taphataan dargaggeessi England Alexis Scott kun kontraata Bournemouth wajjin qabuuf waggaa 2 qofaaf jechuudha. Bournemouth taphataan tokko kontraata waggaa 2 yoo qabaate yeroo waggaa 2 nafeef sanitti yoo dafee maallaqa bareedeetti hin gurgurre bara kana irra dabree kontraanni waggaa tokko galee taphataan sun gatiin isaa parsantii 70-80 gabbu'a maaliif siizina takka qaba jechuudha. Siizinni sun dabarran gatiin isaa gabbu'a Bournemouth yoo Ailii qabaate gatii bareedduudhaan amma Liverpooliif gurguru qaba boodee gamgaalaa wal bitte gatii an kala badda urra jechuuf hin jedhe. Gama odeeffannoo biraatiin Atletico Madrid Leandro Trossard Arsenal fudhachuuf hordofaa akka jiru ta'uu Zassan gabaasee jira. Akka gabaasa Zassan jechuun miidiyaa ispoortii Ingilizii. Akka gabaasa Zassan kanatti taphataan sarara fuuldura Arsenal kun ganna kana kilabicha gadhiisuu mala shakkii jirutu jira. Of course
Leandro Trossard kontraata waggaa takka Arsenal irraa qaba. Haa ta'u malee Atletico Madrid haga ammatti Leandro Trossard dhaalchisee Arsenaliif gaafiin ifatti ni dhiyeesse takka illee hin jiru. Taphataan sarara fuuldura Arsenal lammii Belgium kun kilaboota akka Inter Milan, Newcastle United fi Aston Villa faadhaanis barbaadamaa akka jiru zassan gabaasee jira jechuudha. Leandro Trossard Arsenal wajjin kontraanni inni qabu waggaa tokko qofa ta'uun isaa immoo ni beekama jechuudha. Oduu keenya biraatiin kilabni liigii France keessa dorgomu Monacoon taphataa sarara iddoo Barcelona Marc Casado Barcelona irraa fudhachuuf paawundii miliyoona 23 fi dandeettii mucaa adaduma dabalaa deemuun kilabicha keessatti dabalata maallaqaa akka kafalu ibsee jira. Gabaasni kan L'Equipe jechuun gaazexaa ispoortii guddicha akka Faransaay magaalaa Paarisitti argamu jechuudha. Akka gabaasa L'Equipe kanatti Monaco fi Barsaan dhimma Marc Casado kana irratti waliigaltee irra ga'uu ibsee jira. Akka waliigaltee kilaboota lamaan kanatti Monaco Marc Casado Barcelona raabitee itti fayyadame yookaan itti fayyadamu abaatu hoggaa akka ta'e tokko itti fayyadame mucaan cimaa yoo maallaqa guddaa baasee gurgurate Monacoon Barcelonaan gurgurtaa sanirraa parsantii 20 akka argattu waliigalteen kun akka jiru L'Equipe gabaasee jira jechuudha. Kana jechuun maali? Casadoon cimee Monaco keessatti fakkeenyaaf yoo Monacoon kilaba wayiitiif Casado miliyoona 80tti gurgure parsantii 20 Barsaatu fudhata jechuudha. Gabaasni L'Equipe. Atletico Madrid taphataa sarara ittisa qarqara bitaa Chelsea Marc Cucurella Chelsea irraa gara Metropolitano Stadium fiduuf cimsanii irratti hojjechaa akka jiran miidiyaan El Mundo Deportivo jedhamu gabaasee jira. Miidiyaan El Mundo Deportivo kuni miidiyaa Kaataalooniyaati. Atletico Madrid taphataa kana Chelsea irraa fudhachuuf paawundii miliyoona 40 kan dhiyeesse waggaa ta'u Chelsea immoo gaafii Atletico Madrid kana abadan miliyoona 40 hin ga'u jechuun kuffisee jira jechuudha. Akka miidiyaan El Mundo Deportivo jedhutti Chelsea taphataa kanaaf yoo xiqqaatee paawundii miliyoona 60 irraa haga 70 akka barbaadu gabaasa isaa keessatti ibsee jira jechuudha. Akka miidiyaan El Mundo Deportivo jedhutti garuu Marc Cucurellaan gara Spain deebee taphachuu barbaada. Kun immoo Atletico Madrid carraa taphataa kana argachuu bal'isaa jee maaliif mucaan Spain deebee kara Spain magaalaa gudditti Spain Real Madrid deebee Atletico Madrid yoo deebee isaaf gaadha jechuudha. Haa ta'u garuu maallaqni Chelsea gaafatee fi Atleticoon ni kafala jee garaagarummaa miliyoona 20 qaba jechuudha. Miliyoona 20 30. Kilabni England Fulham erga leenjisaa isaa Marco Silvaan kilabicha gadhiisee deemee booda leenjisoota sadii muuduuf liistii isaanii maqaa tokko haga sadii kaa'ee jira. Leenjistoonni Fulham mallatteessuuf lafa haayate kanis Arsenal Liam Risonio fi Thomas Frank akka ta'e The Athletic gabaasee jira jechuudha. Leenjistoonni kun sadeen siizina dabre kana kilaboota gurguddoo leenjisaa turanii boodarra ari'amanis amma gaddeebanii kilaba akka Fulham faa leenjisuu sadarkaa gadirra jiru kana leenjisuu fedhiin isaanii xiqqaa akka ta'e The Athletic gabaasee jira. Bara dabre Arsenal Liverpool Liam Risonio Chelsea irraa Thomas Frank ammoo Tottenham Hotspur gadhiisuun isaanii ni beekama. Taphataa guddaan addunyaa fi lammii addunyaa Lionel Messi waancaa addunyaa bara kana Ameerikaa Kanaadaa fi Meksikoon qopheessee irratti goolii 3 yoo galchee riikardii taphataa lammii Jarmanii Miroslav Klaauzin qabamee ture wal qixxaataa jechuun goolii 16. Leo Messi yoo dandamee goolii 4 ka galchu ta'e ammoo taphataa waancaa addunyaa irratti seenaa keessatti goolii hedduu naqee jechuudhaan riikardii cabse jechuudha. Yeroo ammaa Miroslav Klaauzin goolii 16 galchuun riikardii goolii waancaa addunyaa irratti lakkoofsee qabatee jira. Oduu keenya biraatiin taphataan ittisa sarara Arsenal William Salibaan taphataa ittisa sararaa irraa maallaqa guddaa baase jedhamee ka Virgil van Dijk hin qabame ture wal qixxaatee jira. Kunis bara 2019 keessa miidiyaan The Transfer Market Value jedhamu kan gatii taphattoota maallaqaa isaan baasan kaa'uun beekamu Virgil van Dijk taphataa sarara ittisa guddaa maallaqa guddaa baasu jechuudhaan gatiin isaatis maallaqa miliyoona 100 irratti maxxansee ture. Haa ta'u garuu gaazexaan The Transfer Market Value jedhamu kun amma William Salibaan yeroo ammaa paawundii miliyoona 100 baasa jedhee lafa kaa'ee jira. Seenaa taphattoota ittistoota irratti taphattoota lamaan kana ka paawundii miliyoona 100 baasan jedhanii lafa kaa'aman jechuudha. Taphattoota waancaa addunyaa bara kana Ameerikaa Kanaadaa fi Meeksikoo qopheessan irratti hirmaachuuf deeman kanneen goolii waancaa addunyaa dabran irratti goolii hedduu lakkoofsan keessaa Leo Messiin goolii 13, Kylian Mbappeen goolii 12, Cristiano Ronaldo goolii 8, Harry Kane goolii 8 fi Neymar Jr goolii 8 akka qabu himamee jira jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya Shabbo miidiyaa irraa qophiin ispoortii har'aa isinii qindeessine kana fakkaata qophicha kan qopheesse Anshamsuu Bashirii qophiileen Shabbo miidiyaa akka biraatti foni nagaan nu turaan affeerraa teenya.